Haala kam keessatti haa Ameerikaan bishaan kun maallaqiyyaan ijaarame jechuun isii xiqqishoo gaafii nama kaasaa jechuudha. Mootummaan Toobiyaatis usuun tuni tunis haawwan nama gaafachiifti jechuudha. Biyyi immoo akka quba qabdutti alaa fi keessaanuu boondii bitatee namni maallaqa beektee haawwan keenya irraa sabbata hiikanii, keeshaa abbootii keenya irraa beektee boolla bishingaadhaa banatanii, gumbii teenya qullisanii akkasi ijaarametti beeynaa jechuudha. Inuma haa beeyti shareholderittiif beeyti jechuudha, hidha Mormorsan gubbatti. Laga Mormor, hidha laga Mormor, amma akka isan jettanitti Abbayya. Haa taatu, Ameerikaan ammoo maallaqa kiyyaan ijaarame gaa implication isaa maalii, hiikkaan isaanii jechuun maali egaa, haalaatu muree irratti murteessaa jechuudha. Maallaqa kiyyaan ijaarame yoggaa jee, maallaqa kiyyaan ijaarame yoggaa jee, haa muree murteessu anaa jechuudha. Mootummaa Itoophiyaatis keetiin ijaaramneen deebisaa ka deebisaa waa ifa galaa miti jechuudha. Dhimma bishaan irratti waliin lolinaati araarqaboo isan jidduu seenaa Toobiyaa fi Masriiniin araarsallee sun waan waa qaaniin qabdu, ammoo xiyyaa'u maallaqa xiyyaan ijaarameenis waan ajaa'ibaati jechuudha. Turaabin akka ajaa'ibaa qabaatunis jecha jecha gaa hiikkaa qabdi jechuudha. Waan hiikkaan isii as bahu teessu tafsiirri isii. Lammaffaa, hidhni kun bishaanuu irriseedha amma. Bishaan Masriirraa irrisaa jiraadha. Leeyni kun beektee hidhni kun laga kana miidhaadha, laga Mormor. Gaa hoggaa 14 eega gaa beektee hidhi Mormor kun jalqabee fi amma xumura irraa hojirraa haga ammatti bishaan Masriirraa irrate waan agarre jechuudha. Bishaan sila irrate Aswaanitti irrata jechuudha. Haroo guddoo qaban isaanis, haroo Aswaanii sila gaa hidha Aswaan saniitu gabbu'aa jechuudha. Achiinis guutuu bishaan irraa irrate hin jiru dhaqaa jiraa fi tunis waan Ameerikaan amma haasawaa jirturraa waa lama ta dubbiin namaan galle jechuudha. Tokko, maallaqa kiyyaan ijaarame. Lammaffaa ammoo, hidhi Abbayyaa kuni ammaa Mormor kuni bishaan laga Mormorirraa irrisaa jira kajuu gaa ragaa maal, scientifically ragaa kam nu dhiyeessuu danda'a? I don't know jechuudha. Masriinuu akkana ittiin himanne. Akka itti beektee manni maxxansee dubbataa jiru kana, Masriinuu wanni isiin jechaa jirtu bishaan irraa irrate hin jiru, ammoo yoo akii nama Itoophiyaa keessa roobni dide, abaar dhufe, beektee bishaan gahaan akka bishaan guututti akka naa gadhiiftan naa mallattee isaadhaadha. Beektee miidhaan yeroo ammaa tana keessatti Masri irra dhufe jiraatee odoo hin taane, wanni Masri jechaa jirtu wabii naa laadhaadhaadha, mallattoodhaan beektee bishaan keenya irratu ja'aatii naa mallattee isaadha irratti wal qabna malee bishaan irraa irrateeti miti ajandaan. Bishaan Masri irraa irrate hin jiru. Inumaatu bishaan heddummaateetu magaalaa Kaartuum keessaa beektee manneen diigeeti nama buqqisaa jira jechuudha. So hidhi Abbayyaa kuni waan isaan miidhe factiidhaan, scientifically wanni isaan akka ragatti dhiyeeffatee jiru gaa ammas biyya ollaa lamaan kana jidduun seenaadha. Adeeroo kabannuu fi isaan jidduu Suudaantu jira jechuudha. Eritiriyaa jira. Kanaafuu wanni Masri nurraa fagoodha. Adeeroo Turaabiin kaa beekadhu, nama guddaadha jechuudha. Ijji isaas hedduun agartu. Hoggaa Kaayiroo beektee Ijiptii fi Masri maali Toobiyaan ollatti inni akkas akkas ta'e jechuudha. Aboo lakkii, nuti ollaa miti nama jiru waan agarre jechuudha. Ta biraa ammoo ta haasawamaa jirtu keessa maybe Abiyyiidhaafis kaardii geopolitics ta'uu ni mala jechuudha. Amma yoo Rabbiin fedhe Ogostumaan nu hafe, September amata haaraa irratti bishaan kan inni eebbisiisa jechaa jira jechuudha. Sila akka tarsimootti misooma beektee hattiin goone gaarii jechuudha. Amma warri Chaayinaa kuni lolli isaan Ameerikaa wajji qaban Lola teknooloojiidhaati jechuudha. Lola misoomaati. Hin dubbatan, dalaganiitu mul'isan. Dalagatee waan gariin hin dho'isanii, waan jajjabduu Ameerikaa caalanii hin garsiisanii jechuudha. Na harka, na harka hin jettu Chaayinaan. Ammoo hedduu fagaachuu jirti, beekadhu. Hedduu fagaachuu jirti. Guyyaa eeggataa jiranii gabbahanii beektee humna guddoo Ameerikaa guddoo ta'uu isaanii agarsiisuudhaaf guyyaa eeggataa jiran. Nu kun ammoo barka daka kana jirraa beektee laqomaaxaa adda xaatu birqii na'u jaa warri Faransaay jechuudha. Mammaaksa isaanii keessatti qomaaxaadhaaf qubni tokko irratti hafe tokkichuma sanuu beektee siin dararaa jechuudha. Hoggaa asoo kana goggoleetti kan bikki biraan jire tokkichuma sanii dhaadataa jechuudha. Waan nuti kaamma kun hiyyeessaa jechuudha. Bishaan fitnaa kana kaardii siyaasaa goonee ifirratti afeeruu hin qabnu haa bineensa gurguddaa hundaa'u. Saboo yoo jaarrees usnees waan ta'u jechuudha. Usnee jaarree usnee beetee eebbisuus baannee beetee manguddummaan abbaan gadaa moggarraa dhufe, haadha sinqee si eebbise, abbaa gadaa si eebbise jetteetuma haa odoo namni nun dhageenyes godhachuun mataatii jechuudha. Ammoo hoo pirezidaantoota addunyaa hunda irra yaamtee, baandii muuziqaadhaa irra tumtee, Puutiinii fi Kaanii fi Kaanii Masriidhaanis cinaan qabaanaa koottu haadeeroo kiyya hoggaa kana hunda goone, Masriinis ka na salphiftee Itoophiyaan gara tapha siyaasaa gurguddaa keessa seenuu keenya ni malaa jechuudha. Walii gallaayu dubbiin gaddaafaan bishaan kanaa wahuma lama taate. Bishaan kun meeshaa shabboo irratti adeemsu jaboo diimatee jechuudha. Akkaan dura harkarra akkuma halluu isaatu diddiimatee wanni inni farrifatu kunis naan taane jechuudha. Bishaan kun ammoo waa booruu bira kuteeti diimate fakkaata jechuudha. Egaa asiinis bahara diimaa jechuu dhageenye haa maqaa jarri irraan jijjiirin jechuudha. Fitnaan isaa laga diimaa ta'uuf ta'a jechuudha. Lamee bira deebis laal, wanti diimaa ta'e bara wanti diimatee jechuudha. Fitnaas deemtu farrisu jira bishaan kunillee. So fitnaan laga ilaala amma diimina isaa jechuudha. Diimina isaa. Haa duratti xaliiluma kana yaa xiqqishoo booruu ta'ee egaa biyyee fudhate malee, amma barkaa nama qeefara qeefaruma keessa naqanii amma sibaaha keessa godhan fakkaata, dhiiguma namaa fakkaata akkam. Ee, dubbiin bishaanii kun ifaa miti, rakkoodha fiduu ta'a jechuudha yoo beektee bilchinaan ifirraa waan kana manage godhuu baanne. So bishaan kun Abiyyi galchuu ta'a, takka Abiyyi umrii dheeressuuf ta'aaf. Nama hedduudhaatu beektee meeshaa siyaasaa godhachuu deeman bishaan kana. Bishaan kanatti haajamnaadha. Amma Ameerikaan bar nuti ijaaree ogaa jette, maallaqa kiyyaan ijaarame jechuun bari kiyyaa jechuudha bara. So kaardii takka gaa Shaarukaan beektee biitii harkaa hiyyoomtee jirti. Hayyee, qamadiin irraa fidii biyya tana irraa quubsiiti, bishaan kee wanni hidha kanaa fudhadhu jechuun isaanii malaa jechuudha. So beebii bishaan wanni tun hoggaa eebbifame booda eenyu taanuu gaafii jabduudha jechuudha. Maybe privatize ta'uun isaan ni mala. Kaardii siyaasaa jabduu, kaardii maayyiidhaa ta'a biyyiidha ta'uun ni malaa jechuudha. Beektee qayyuu wanziin asiinis ka bahara diimaa jira, qayyi baharii fi qayyi wanziin Itoophiyaa sandwich godhaa jira jechuudha. Tun tana tan biraa ammoo gaa kaardiin lammaffaadhaa maybe Abiyyiin hoggaa sakaraanni dhufe itti fayyadamuu taa'u, shaadaa wanni inni itti qabachuu taa'u taaftees haa ummata Gaazaadhallee fidaa jechuun isaanii malaa jechuudha. Walii galla. Ee, keenyaa taariba godhu jira. Ee, haa nama hedduutu nurraa yaa'ee jechuudha, nuti amma nama hedduun nu keessaa yaa'ee. Kanaafuu Falastiinota fidanii biyya teenya qubachiisuun isaa ni malaadha jechuudha. Maaliif, iccitiin dubbatamtee jirti. Haasawamtee jirti. Gaadhiiroo Falastiin kana eessa geessanii jechuudha. Haasoo keessatti wanni jaan maali? Warra aadaa fi amantaa isaaniitiin wal fakkaatu jechuudha. Akkas jechuun gaadhiiroo dubbii haruma Harargee kana fakkaatti jechuudha. Hin beeku, Harargee bahaati Harargee lixaati hin beeknu malee Falastiin hedduun dhufaa jechuudha. Ammoo Turaabiidhaan wanni jennuuni, adeeroo, eega fiduun keenya oolle, bikki beeytee bikki Toobiyaa keessaa Falastiin fakkaattu Oromiyaa keessa hin jirtu. Beeytee bikki fakkaattu immoo Oromiyaa irraa ala Mustafee bira faa dachiin garii ni fakkaatti. Karaa Ogaadeen kana lafti garii Falastiin ni fakkaatti, karaa Anfar kanallee ni fakkaatti. Haa bikka lamaan kana yoo qubsiifte, haa beeytee sadaqa tujaariyallee yoo taa yoo nu heezamamte illee hin beeynu jechuudha. Ammoo Harargee Bahaatiif Harargee Lixaa keessa, amma karaa Baaleedhaa, Arsii fi kana jarinis Muslima jettanii kan fiddan taate, biitti teenya baddaadhaa, Arabni qabbanan danda'u kabara akkanatti ofirratti himna jechuudha. Arabni yoo biyya teenya baddaa fiddan, qubni irraa yaa'aa hamadaa'uu isaan fixaadha. Kanaafuu uummata gammoojjii irraa dhufe kana gammoojjuma Ogaadeen santu irra malaanii karaa beeytee Godee faa, Godeen beeytee Gazaadhaan wal fakkaatanii, qilleensi isaatii waa dheerii fi walwalii fi gamas ee achi qubachiisaa jennaan ka'a. Woomee takka takka kana lafti Falastiin ka ta Ogaadeen tana irra fakkaataa jechuu kiyya teenyarra. Haa teenya baddaadha bara. Hin taatu, Arabni beekte Arabaaf hin taatu. Falastiinota achi qubachiisa jennaan. Achi qubachiisa. Achi qubachiisaadha. Yoo haa qubachiiftanis taate. Tanagaa tanaas hagar biraa kun. So haardiin lama taas deemtu amma dubbii beektee uummata Gazaadha. Gazaa magaaza jettanitti. Fi dubbii Gaazaatii fi dubbii beektee Laga Diimaa kana. Bishidiimo kun immoo maqaan isaa amma dhufe. Bishidiimo jaanii biyya teenyatti beekte lola tokko gaggeeffame nuufi Turkii gidduutti bishaantu ture. Laga san duuba achitti dhukkee irraa haftee Oromoon bishaan kun diimatee Bishidiimoo baasaniif jechuudha. Amma haa beektee Abbaayii miti, Bishidiimo immoo kuni bishaan diimaadha. Bishidiimo adeeroo haa yoo beektee malaan beektee yoo malaan gootan malee, bishaan kun beektee fitnaa hedduudhaan deemaa uma jennaan jechuudha. Mootummaa irra jirtu tana hedduu muuziqaa fi paartiillee irratti hin godhinaa uma jennaan jechuudha. Fitnaan isaa jajjabaadha. Jaarsi kun beektee maraataadha. Bishidiimoo kiyyaa jechuun jira jechuudha. Ibar haa Bishidiimoo teenya tanaas bar warra Jarmaniitu harkaa qaba. E Bishidiimoo taanis, Bishidiimoo guddoo sanis, ka warra bishaan diimaa kanaas turaabiin kiyyaa jechuun jira jechuudha. Laa duraan akkasitti adii meera deebi shabbo gaafa duraanii san adii ture jechuudha bishaan kun. E bishaanoo fakkaata. Akkasitti adiidha, amma namni amma ni diimate jechuudha. Bishidiimoo salaamun min qawmi rabbi rahim jennaan jechuudha. Fitnaa laga kanarraa Rabbi nu haa tiisuu. Tun takka haardii as deemtu jechuudha. Dubbii ji'oopolitiksii jajjabduu keessa September booda 12 bishaan akka fakkaatumma. Lammaffaan gaa waa'ee Gazaati. Waa'ee Gazaadhaatiis aboo haa biyya isaanii sanitti odoo dhiiftanii irra bareeddu jennaan. Yoo haa ni deemna kajettan taate, aboo haa biiti beetee geographically isaan fakkaattu, biiti beetee namnillee demographically isaan fakkaatu, nu bira beetee laftiin hin jirtu. Karaa beetee Somaalee kililii kana ammoo lafti Gaazaa fakkaattu hedduudha. Magaalaa Godee, magaalaa Dhagaa Burfaa, waan dheerii fi walwal fa'a achitti yoo qubachiiftan, uummanni kun beetee hoggaa fedhanus Araba ifiin ja'anii achi geessa jennaan jechuudha. Kajeellaan isin Harargee irraa qabdan ammoo harka irraa kaafadhaa, laftiin hin jirtu. Lafti Falastiin irra qubattu Harargee keessa hin jirtu adeero. Dhugaa shari'aan zaahiraa jechuudha. Lafti karaa Baaleetiis no. Oromiyaan amma ifiifuu namni ilaa guutee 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 guuteeti, namni kun beektee uleen lafa uleen darban lafa buutu jechuudha. Kanaafuu yoo kan fiddu taate, adeeroo, beektee Shaarukaan achi geessii, Mustafeen Mustafee bira geessii wennaan jechuudha.